لبيك يا رب الأمم قد لفنا ثوب الندم بالدمع كم فاض الحرم نشكو الخطايا واللمم لا يشتكى إلا إليك. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أبوليو مسلمة بكجرت نندتي نجاح في رحمة ربي سني فواه هردانتنا برنوتك إنه متدري إسا آداب إملا نما عمره في حجي يادو تكاهو نما عمره في حجي فدته إسجدوا جل كبنا يجار ربين كنا سبحانه وتعالى قرآن ساكي ستي ربين كنا قدان سبحانه وتعالى قرآن ساكي ستي أكنا جرا وأتم الحج والعمرة لله حجيتي سني في عمرتي سني في الله رب متكجا في سبحانه وتعالى كل ليس إسيد دريدن سن دلقا قوتو رب ما في كل ليس إسجلوا يجام نبين كنا نقاف رمان نسان الرهاجرات مالجان العمرة إلى العمرة كفارة لما بينهما والحج المبرور ليس له جزاء إلا الجنة. عمرة تكراه حق عمرة تكاتي اللي وندلقمت ربي سبحانه وتعالى نمره حقا نما عمرة الدبي دلقوا في جتشانا. والحج المبرور حج كل لوفتون توين ولمكن تدليل ولمكن تشركي ولمكن من دان يسيد أمال جنان من دان يسيد جنتها جنان جتشانا. أكو مسانا مالي مال نبرباچيسا وصو إمالك إنك حجيتي في كعمرتي في نأتين درتي مال قباهو قبا نمني إمال قدا كنافف قبيس نمني إمال قدا كنافدته نمني نيا كنقبو مال توني سر جراتي سجرو وللانون كين برباچيسا. أكو مسان توجيهات تتكاهو أكي كچيس وان وليادچيسو كمنو كنا دوبچون دركمت ايوان أرقميف جيچان. إني درا وهندا هو درا نما حجي في عمره في الأتورة دركمتا تكاهو واجب سرتي مالين دلقا إسا نيا إسا خنية كان قوتون قوتو ربي قد سبحانه وتعالى والتهفي كل ليستو إسر جراته دلقا إسا خنان اللي ربي قد سبحانه وتعالى دلقا قاريتنا دلقي ربي خيتك الله ربي خيتك الله من دا قاري ربي خيار رارقت لجريني يا ساتلتو إسر جراته جتشان مالي دافو ربي سبحانه وتعالى دريسة دلقا إساتي نمني يقوتهم سئراهي دريسة جتشان إساتي ويو هايا قوتومانين فيرو يتشا ربين كينا سبحانه وتعالى حالو مكامينو ومكاميه كي إساتي ربين كينا سبحانه وتعالى وانتي تكو إساتي ها يقوتوموهم فيرو يتشا إني كان إراهي دريسة سبحانه وتعالى. أكو مثلا ملين امتجان حجي في تكا عمره في لته نية حجيتي في عمراتي في به مالتو تسر جرات كان كيستي بؤا وهي بربادو أبو تسر جرات هيتشا دلقا ساقوتون قوتت الله ما كل ليستو إسر جرات مال أكنا من حاجينا ناجرني في أكو مثلا ها أرغني في أكو مثلا ها رغياني في كنيني والمكوهن كبجتشا أكنا من قرين حجي ديمي يومو غلي يوم قاساتي يامني akka mufatu jechaadha. Bar hajji hajjee jira hajinaan hin jettu kajarulleen dhabamu jechaadha. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala nu haa eegu malee. Kanaaf dalaggaa teenna kanniin isuma qofaa fi qulqulleessutu nurra jiraata jechaadha. Ammallee nin jaalatama nama imala hajjiitiif umraatiif hidhate takkaahuu bahe fi nin jaalatama. Akkuma sam nama kamiifuu ni jaalatama maal wasiyyaa isaa dhaammannaa isaa katabachotu isarra jiraata jechaadha. maaliidhaaf waan isarra jiruuf waan nama waan isarra jiruufi waan isaa waan namarra jirullee dhaabbatee deemuun takkaa'u barreeffatee kaayatee deemuun isarra jiraata jechaadha. maaliidhaafi ajaalli takkaa'u du'aa jiruun harkuma rahmaan waan ta'eef deebi'uu dhabuun illee waan maluufi waan akkanaa kana
qopheeffatee deemuun isarra jiraata jecha. Takkaahuu yoo namni waa isa biraa qabaate yoo namni waa isarraa qabaate nama sana eeyyamsiisutu isarra jiraata jechaadha. Hanga isa bira turtuuf yoo rabbiin naa fedhe imala deemutti jira wanta kan keessan illee waa hin daganne takkaahuu yoo rabbiin jedhe yommuu deebi'e sii kenna jedhe isa eeyyamsiisee deemutu isarra jiraata jecha. Waa hundaahuu dura ammallee maaltu isarra jiraata oduu imala isaa kana jala hin qabin imala guddaa imala taqwaadha imala sodaa rabbii imala karaa rabbii deemu kana osoo jala hin qabiniin duratti tawbaa gama rabbii guddaa subhaanahu wa ta'aalaa deebi'uudha qulqullaahuudha dilirraa qulqullaahutu isarra jira. Diliiwwan darbiteef ammoo akkuma ulaagaalee nama tawbaa gama rabbii deebi'utti guute ulaagaalee guutuudhaan gama rabbii isaatti subhaanahu wa ta'aalaa deebi'utu isarra jiraata jechaadha. Sanniin keessaa akka nadaamahu takkaahuu akka sheenahuudha durumaahu dilii tanamaa dalagee jedhee akka sheenahuufa akkuma san ammoo armadoodallee booda kanaahi anaaf diliin tasuma waliin arginu jedhee jala sararutu isarra jiraata jechaadha. Kanaaf ammallee haqa namaallee waan nama miidhe yoo jiraate dhiifama nama gaafachuutu isarra jiraata jechaadha. Nama zallamee takkaahuu nama miidhee dhiiga namaa jissee qabeenya namaa fudhatee ka'e imala akkanaa waa isaa hin malu jechaadha. Kanaaf dursee nama dhiifama gaafachuu araarfachuutu isarra jiraata jechaadha. Maaliidhaafi takka qabeenya namaa fuudhuu takkaahuu ammoo akkuma san wanta kanneen fakkaatu namni wanti irratti wal dhabu waa hedduudha. Waan kanni waan akkanaa kanneen irratti ka wal dhabeen dhiifama gaafachuutu isarra jiraata. Yoo ka dhiifamallee hin goonee fi qabeenya namaallee yoo ka isa birallee jiru taate qabeenya san deebisee fi dhiifama gaafatee deemutu isarra jiraata jecha. Kanatti aansuudhaan nama imala deemuuf ammallee maaltu barbaachisa? An yakhtaara lihajjihi umratihi hajjii isaatiif filachuu takka umraa isaatiif takka hajjii isaatiif filachuutu isarra jira. Nafaqaa gaarii wanti inni ittiin imala deemu kun qabeenya gaarii ta'uu qaba qabeenya qulqullaa'e ta'uu qaba ka haraam irraa qulqullaa'e ta'uu qaba ka haraama waliin makin ta'uu qaba jecha. Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa qulqulluudha bareeda. Inna allaha tayyibun laa yaqbalu illaa tayyibaa. Rabbiin keenya gaariidha rabbiin keenya bareeda rabbiin keenya qulqullu waan qulqullu maleellee hin qeebalu jechaadha. Waan hannaan wal make waan badiidhaan wal make waan kara hannaatiin dhufe waan kara fasaadaatiin dhufeen waliin maku jechaadha. Kanaaf waan akkanaa kanarraallee fagaatutu isarra jiraata jechaadha. Booda sanillee namtichaan kun yommuu deemee bakka kanallee rabbiin isa waffaqee mana rabbii kana gahee jedhe ganda kabajamaa ganda rabbii subhaanahu wa ta'aalaa isa file kana beeytii rabbii ziyaaraa kana yommuu gahee jedhellee fagaachuutu isarra jiraata. Maalirraa? Diliiwwan adda addaarraa fagaatutu isarra jiraata jechaadha. Diliiwwan yoo jennu laakkawamtee waan dhumtu jechaadha. Kanaaf waan akkanaa kanneen irraa fagaatutu irra jiraata jechaadha. Kana keessatti ammallee nama azaan godhu arraba isaatiin illee gocha isaatiin illee harka isaatiin illee luka isaatiin illee wama kamiinuu azaa isaan godhu jechaadha. Bakka hajjii kanatti illee bakka umraa kanatti bakka namni itti tuuchamne itti karaa ittiin cufu akkuma sam nama hin dhiibu xawaafa irratti illee ta'ee hajar al-aswadiin fa'aa biratti hajar al-aswadiin argadha jedhee lubbuu namaa baasuun isarra hin jiraatu jechaadha. Hajar al-aswadiin dhungadha jedhee lubbuu namaa baasuun isarra hin jiraatu. Yoo rabbiin isaa mijjaheetti kalaahe yoo zahaman qabatin dhungachuun ni kajeellama bareeda yoo hin dandahini fagomaahi. Ammallee maaltu isarra jiraata? Hamaa fi waan nama haasa'u irraa qulqullaa'utu irra jiraata jechaadha. Bakka hajjii deemee umraa deemee ganda kabajamaa kana dhaqee rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa booda isa filee carraa kanaan isa gahe. Kanaafi hiriyoota isaa ka imala keessa waliin jiranillee waan akkanaa irraahi seeruutu isarra jiraata. Isaanillee tapha takkaahuu qoosaa hamaa ta'e qoosaa khayrii hin qabne waan babbaddatti nama geessu irraallee fagaachuutu irra jiraata. Taphachuu wama jiruu ta'e takkaahuu hanga hin darbin kaawwannaa isaa sadarkaa isaa eegee taphachuutu isarra jiraata jechaadha. Ka diliidhaan wal hin makin tapha gaggaarii ka kijibaa wal hin makin ammallee waan isaan hin malle waan hin beekne irraa dubbachuun irra hin jiraatu. Waan tokko jechuun isarra hin jiraatu rabbi irratti subhaanahu wa ta'aalaa waan hin beekne irraa jechaadha. Akkaan wanti barbaachisu nama hajjii fi umraa dhufu irratti ammallee maaltu dirqama ta'a? Barumsa gahaa qabaachuutu isarra jiraata jechaadha. Waa'ee hajjiitiif waa'ee umraatiin waan wal qabate ahkaama murtiiwwan jiran
وان حجينا مرة بلس عمرنا مرة بلس وكم دلقوا قبا مال دلقوا قبا كنين الرتي فقهي تكاهو برنو تقها قباجو تسر جراتها يجانا نما شيخا نما بروم سربين سبحانه وتعالى يسوفق يجري برقتاه وان مال إساتي في سبر باچسو الراهي قيبجوتو إسر جراتها يجانا كن وان باي إنان أرقمو يجانا خيستو نما بيخين الراهي رفو كيستو ورا من قدو ورا شبابه انتين جيتشانا كناف حجي نيجون قفت بواهن كبدو حجي رفون قفت بواهن كبدو عمره ديمون قفت بواهن كبدو مال يو الراهيهم بيكن يو محظورات وان حجينا مرة بلسو فيه وان حجي كيسد دلقمون برباچسو أدام بافتانيهم بيكن مال وان دغونغور دلقون ملوف كناف كل ليفتاني أدبافتاني أكاتا إحرام إساني وان إحرام إساني تبرباچسو كيستو نية الأواو القبت أركانا في واجباتا عمراتي في كحجي اللي أدبافتي بيكتو إسر جراتا جيتشان أما اللي نمتيجان مسافرة نمتيجان دلقا خناف رب سبحانه وتعالى إسا وفاكي سدركا كنان إسا قهي إما ليسا خنا كيستي عبادة إسا رتي جموتو إسا رجراتا جيتشانا صلاة إسا جماعا صلاة يرو إسا إقتي صلاة مسجدة صلاة أكما سن دعاء رب كرتشو قرآن قرأو أكما سن نمت تولا أولو تولا نمت أولو يمو جنو haasawa gaarii namatti haasawuun karaa gaarii irratti nama qajeelchuun waan beekanirraa namaaf himuun nama rakkataa nama dadhabaa qarqaaruun akkuma san musliimoota hundattuu garaa laafuu fi isaan wajjiin dhaabachuun hamturraahi wal seeruu fi waan gaggaaritti wal ajajuun kunniin waan akkaan barbaachisuu jechaadha keessattuu imala isaa kana keessatti maal yommuu bakka kana gahee jedhe wanti isarraa eeggamu wantoota amma dabarsine kana addaan tana ganda makkaa dhufee osoo akkuma umraa isaa raawwateen osoo hajjiyyuu hin geeffatin meeshaa bituudhaaf walii gad fiiguun isarra hin jiraatu jechaadha. Hin deebi'uu isaatu subhaanahu wa ta'ala rabbii guddatu beeka. Kanaaf wanti hundumtuu numa dhaqqabama booda hajjii numa dhaqqabama gaaf duraa dhufuuf ariifata gaafa kaanii gaafa gahee jedhamoo oduma dalaggaa isaa guutuun guututti hin raawwatinu waan galiinsaatiif duruu yaaddahee jechaadha. Waan galiinsaatiif keessummoonni na dhufaniif maal hadiyyaa qopheessa badhaasa qopheessa jedhee duruu cinqamuu eegalee jechaadha. Duruu yaaddamuu eegalee jechaadha. Irra guddaan wanti inni itti yaaddahuu qabu wanti ilmi namaa warri hajjii niyyate warri umraa niyyatee hidhate kun itti xiyyeeffachuu qabu dalaggaa isaa tana guutuun guututti raawwachuudha karaa rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa fedheen. Dalagga matiyya tanaahu ifaaji matiyya tanaahu rabbiin irraa qeebala. Ifaaji matiyya tanaanu tanaa dalagga matiyya tanaahu guutuun guututti xumuradhee gara ganda kiyyaa deebi'a. Guutumaan guututti umrimmaan kiyyaa naaf eeyyama jedhee kanneen بين الخوف والرجاء جراچو تقبل جدو صداتي في جدو خجيلاتي مسلمني كجراچو قبو جيتشان جدو خنين لما نت جراچو سر جرا جيتشان هرما دفه اكو طيار الرايبو اهني وان كرا الرت ارغي في وان همتو وان غاريف وان ببدو لتغورون سر جراتو جيتشان سوتا جدي عمره اسارا وته حجي اسارا وته سوتان إما ليساتي في رب سبحانه وتعالى يسوفق حجيسا بفغاري دان حال غاري دان راوته جيفته بودا كنين يادتو إسر جراتا يجام أما اللي وانت المنما الراهي نم حاجي فعمرا نيتي الراهي إيقامو إما لا إساخنا كيست إما لا تقوى إما لا صدا ربيتي قبو خنا كيستي قم ربي سبحانه وتعالى قربيتي ربي ديم خنا كيستي صاحب غاري فلجوتو سر جراتا صاحب غاري فلجوتو سر جراتا مالي دافوه نمني مرتو الكتامتي تكا صاحبني إني فلته هوني نما سر جماعتهم مال عبادت نما اوس تو قبا نما خير نما ججو تو قبا نما همت الراي نما سير تو قبا نما وان عبادت نما ججبيسو تو قبا جچان نما ددبا اساهم ген فلچون نما واهم بين نما ورابرتو كيستو غر علماء غر طالب علمي غر دعاتا غر شيخولت هيگه دلغا ساتنا بفغاري داراوچو دافي رابرچو تو اسر جراتا جچان فرصه تکاو چراهين ارغمنه جچان مالي داف dalaggaa isaa kana irratti waan isaan isa qarqaraniif jecha kana yoo jenne guutuun guututti namarraa fagaataa miti jechaadha. Nammeen kaawwan illee qarqaaruu qabaa jennee mitiire warra hin beekne illee warra qaarsa barbaadan illee obboleessa isaa muslimaa karaa dogongoraa irra jiru illee seeruutu irra qabaa nasiihaa qaddamuuf takkaahuu nasiihaa dursuuf isarra jiraata jechaadha. Ammallee
namtichaan imala kana keessa jiru maaltu isarraa eegama akhlaaqa gaarii amala gaarii qabaachuutu isarra jiraata jechaadha. Amala gaarii kanaan nama walitti dhiyaatutu isarra jiraachaa jechaadha. Kana yoo jennu obsa qabaachuutu isarra jiraata, of qaqqabinna qabaachuutu isarra jiraata, gara laafinna qabaachuutu isarra jiraata, ariifachuu dhabuutu isarra jiraata, tawaadu'a qabaachuutu isarra jiraata. Akkuma san namaaf dhaabbachuu, kanneen amaanaa qabaachuu, namaaf irra dabruu, dubbii isaa keessatti nama dhugaa dubbatu ta'uutu isarra jiraata jechaadha. Akkuma san ilma namaa ka beekuuf kan beekne irratti illee tola ooluutu isarra jiraata jechaadha. Ija isaa qaqqabachuu waan arge irraahi, waan arge dubbachuu irraahi, waan arge laaluu irraahi of qabuutu isarra jiraata jechaadha. Dalaggaa isaa kana irratti erga takka labbeeyka Allaahumma labbeeyka jedhee dubbateen booda amala akhlaaqa gaarii qabaachuutu isarra jiraata jechaadha. Yaamicha rabbii awwaadhe erga jedheen booda waan biraa jala fiduun isarra hin jiraatu jechaadha. Erga rabbi isa waamee subhaanahu wa ta'aala rabbiin isa waamnaan dhufee awwaatee jechaadha. Rabbitu si waamnaan dhuftee awwaattee erga awwaannaa rabbiin subhaanahu wa ta'aala si waame kana awwaatte waan rabbiin subhaanahu wa ta'aala sitti dallansiisu dalaguun sirra hin jiraatu jechaadha. Waan dalaggoo teenna ifaajee teenna balleessa dalaguu nurra hin jiraatu jechaadha. Dalaggaa teenna guutuun guututti rabbii kennaaf subhaanahu wa ta'aala qulqulleessutu nurra jiraata jechaadha. Ammallee nama imala kana keessa irra jiru nama imala akkanaa imala kabajamaa imala sodaa rabbii imala taqwaa kana keessa jiruu fi maaltu isa barbaachisa yommuu jenne an yuxaafidha ala al-adciyati wal-adhkaar. Adciyaa baay'isutu isarra jiraata. Adhkaara sabaaha masaa'a kan yeroo hirriba du'aa'ii adda addaa qara'u qayyabachuu kitaabban kanneen qophaa'ee jiru afaan oromootiin afaan adda addaatiin guutee jira. Akka xisnul muslimii kanneen fakkaatu qabatee deemutu isarra jiraata jechaadha. Kanneen irratti of qarqaaruutu of jibsuutu isarra jiraata jechaadha. Erga sanii ammoo dalaggaa hajjii isaatiif waan isa barbaachisu akkuma ammaan dura dabarsine irratti cimee barachuutu isarra jiraata. Yoo gaafiillee qabaate haala kamiinuu gaafii nama gaafadhu dhabe jedhee deemuu osoo hin ta'in karama kamiinuu haaluma kamiinuu barbaadee alhamdulillah ammaan tana rabbiin haala mara mijjeessee jira. Gaafii isaa san argachuutu isarra jiraata. Adhaan tana barnoota keenna kana asumarratti goolabna. وآخر دعوانا عن الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.